Kuno hordoftoota kiyyaa isinitti deebi'ee jira. Haala kanaan kuno barbaree zayitii itti naqadhee jira. Saa barbaree xiqqoo qulaallee ka'een booda lukkuu itti godha. Inshallah walitti deebinaa na eega. Amma lukkuu itti godhataa jira. Kana cik jedhee nu bareede wallahi qal'aaliin bareenne. Osoo argitanii jechuudha. Dhugaa rabbi bakka. Mashallah, kan jira wallah. Buna akaawwatu jira. Akka bareedu wallah mashallah. Buna Koottaan dhugdani. Bagee koottaa dhugaa bunaa dhugaa isaa dhugaa Itoophiyaa dhufnee jiru. Namni buna jaalattan koottaan biratti araada bayaa hundaam nagaan nabinaa jedha koottaa. Akkana jira kunoo diimaa sururoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa jirtu obboloota kiyyaa warri musliimaa bakka isiniin ga'ee Eid Mubarak kabaranaa kabara hedduu kunoo nu qophiin kanarra jira bakka isiniin ga'ee isa dhufuu ka horra ofii barbaadu warra biratti asittis barbaadu haala isinii mijeesse rabbiin inshallah rabbiin biyya keessanittis nagaan isin haa galchu. Kuno asin lukkuu qopheeffadhe lukkuu kiyya qopheeffadhe lukkuu kuno dhiqee qopheesse dhumarratti bishaan itti naqee isa qulqulleessuuf malee dhiqee ka'ee kuno asin loomii itti zafazzafuudha. Soogiddaillee asii itti godhadha. Hedduu namatti tola. Mee isin akkamiin ilaaltanii isin qophiin maalirra jira? Isiniin jedha obboloota kiyyaa. Kuno ammallee loomii itti zafazzafe itti qicee cuuffadhee jira. Amma kuno harcee yookaan duqeetii isa jedhamu beektanii. Kuno akkana sukkuumadhee ka'ee sirri beekta hedduun keessan jechuudha. Obboleewwan kiyya haala kanaan harcee itti firfirsadhee loomiillee itti cuuffadhee kuno zayitoonii as bira jira. Sirriitti amma foolii takka hin qabu hedduu dhiqee jechuudha. Hedduu ganaxxalee waa hunda kan ogeessee dhiqee amma akkana zafazzafee xurii isaa hundarraa baasee amma akkana xurii fakkaata malee kun harceedha. Akkanatti zafazzafee kaa'a jechuudha. Hanga shunkurtii kukkutannee shunkurtiillee kukkunnee jirra inshallah. Cinaa kukkutannee cinaa immoo ganaa kukkutu jenna. Daabboo bukeessine kunoo haala kanaan qopheessine Eid Mubarak kabaranaa kabara hedduu. Akkana daqiiqaa muraasaaf yeroo hojjannu kunoo dhindhee qopheeffanne yeroo hojjannu walitti deebinaa isiniin jedha kuna.